Akkam jirtu maatiiwwan qubee akkaadaamii ani nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u fayyisaadha qubee akkaadaamii irratti kun qubee akkaadaamii irratti kan isiniif dhiyaatu barumsa herreegaa kutaa 12ffaa yuunitii 1ffaa paartii 12ffaa irra walitti hin geenye ture paartii 11ffaa irratti maal laallee ture riiviyuu eksersaayisii gaaffii tokko kaasnee amma gaaffii 13tti kan jiru walitti hin laallee ture viidiyoo kana irratti immoo paartii 12ffaa gaaffii 14ffaa irraa kaasnee hamma dandeenyutti wal faana laallaa jechuudha. Garuu wantaan jalqaba irratti gorsu isaan hojjedhu kana akka silaaltan qofaadhaatifanii rikoomand isiniin godhu yookaan immoo isiniin gorsu jechuudha. Ani jalqaba ofii keessaniiti yaalaati sana booda immoo wanti isiniin galle yeroo jiraatu dhuftanii isa kana akkasiin laaltanidha jechuudha viidiyoo keenya. So inni kana akka namoonni isiniin jedhe gaaffii keenyatti haa dabarru gaaffii lakkoofsa 14 maal jedha? If the nth partial sum of an arithmetic sequence an is 4n square. N's partial sum jechuun SN isaa jechuudha. Iddoo kanatti okay. SN keenya is equals to 4n square nu kenname. That is the partial sum of an arithmetic sequence jechuudha. Sana booda maal nu jedhe find AN nu jedhe. Inni jalqaba find AN and ATN barbaadii nu jedhe. AN dhaatii fi akkasuma immoo ATN akka nuti barbaadnudha jechuudha kan nuti gaafatamne. Nuti formulaan nuti kan nuti beeknu AN barbaadudhaatii fi AN is equals to A1 plus N minus 1 times D dha. Garuu immoo kana barbaadudhaatii fi D nu barbaachisaa, N nu barbaachisaa, ATN A1 fi D nu barbaachisaa jechuudha. AN kana barbaadudhaatii. Sana immoo hin qabnu amma nuti asirratti A1 is ta'e yookaan immoo common difference hin qabnu jechuudha. So isa kana barbaadudhaatii fi asirratti SN is equals to 4N square dhaanneerra. Kan biraan immoo maal beekna viidiyoo paartii 11ffaa irratti yookaan immoo gaaffileewwan 1-13 keessatti salaalle keessatti jechuudha. SN minus 1 jechuun qixxeetaa AN dha kan jedhu wal faana laallee ture. Kana jechuun SN jechuun kana dura maal laallee ture A1 plus A2 plus A3 jedhee akka kanaatti itti fufeeti haga eenyutti haga AN minus 1 plus AN yoo ta'e zan isheen kuni kophaashitti maalidha SN of S of n minus 1 dha. Kun gaafas darbu SN minus SN minus 1 is equals to maal ta'e jechuudha AN taate jechuudha. So ishii kanaaf bifa kanaatiin akkasiin beektan an barbaada jechuudha. So SN keenya asirratti nuu kennamedha. SN kana nuu kenname SN minus 1 asirratti barbaaduu ni danda'ama jechuudha. Sababiin isaa maaliifidha? N's partial sum keessatti fakkeenyaatiif SN is equals to 4n square jedhamee gaafa nuu kennamu fakkeenyaatiif STN barbaadu yoo nuun jedhe jechuudha. Bakka inni qofa TN galchuu qofaadha jechuudha. 4 times 10 the power of 2 jechuudha karaa biraatiin. Kana jechuun immoo 4 times 100 is equals to 400 ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf STN barbaadu yoo nuun jedhe. Akkuma kanaagaa SN minus 1 illee argachuu dandeenya jechuudha asirratti. Kana jechuun maal gochuudhaatinidha? Bakka inni N minus 1 galchuudhaatiin jechuudha. N minus 1 the whole square. Kanaafiyyuu SN minus 1 is equals to maal ta'a? 4 into N minus 1 kana gaafa square goonu square godhaa ofii keessan N square minus 2N plus 1 dha kan inni dhufu jechuudha. So kana jechuun egaa SN minus 1 is equals to kun gaafa raabsamu 4N square minus 8N plus plus 4 taati jechuudha iddoo kanatti. Sana booda edda kana arganne booda AN jechuun maal jechuu dandeera? AN is equals to SN minus SN minus 1 dhaatinneera jechuudha. So AN keenya egaa is equals to SN jechuun maal jechuudha? Irra jalqaba irratti 4N square dhaanneerra. Kennamaa keenya isa jalqabaa jechuudha. Iddoo kanatti kan barreeffanne minus SN minus 1. SN minus 1 immoo kanadha jechuudha. That is 4N square minus 8N plus 4 ta'a jechuudha. Sana booda kana gaafa 4N square minus kana gaafa irra baay'isnu minus 4N square minus kun kanatti gaafa baay'atu 8N kun immoo kanatti gaafa baay'atu minus 4. Kana jechuun 4N square kun 4N square kana maal godha wal balleessa. Kun positive kun immoo negative waan ta'eef. Kanaafuu maal qofaadha? 8N minus 4 dha jechuudha. This is the AN dha jechuudha. AN kan nuti barbaaduudhaatiif deemnu sanadha jechuudha. Iddoo kanatti AN ani small fayyadamaa jira. Inni capitalidhaatiin gaafate rakkina hin qabu. Almost capitaliin bakka buustanii smalliin bakka buustanii Oma wanti jijjiiramu hin jiru jechuudha. Inni kan biraan kan nuti gaafatamne maadha? ATN dha. ATN gaafa barbaadnu bakka AN kana qofa 10 bakka buusuudha jechuudha. So 8 times 10 minus 4 ta'a jechuudha. Is equals to this one is 80 minus 4 is equals to 76 ta'a jechuudha inni kun.
kana bifa kanaatiin hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Inni kan biraan gaaffii lakkoofsa 15 irra kan jiru maal jedha convert this missed recurring decimals 0.317 to fractions jedha. Asirratti 17 kuni maala irra deddeebi'aadha. Asitti kana isa akka kutaa 9tti barattanii yookaan immoo any repeated decimal number to a fractional number itti jijjiiruu akkamitti akka dandeessani isa barattaniitu. Isa ofii keessanitti deemsanii ilaaluu dandeessu. Garuu as keessatti kan nuti gaafatamne maalidha? Akkatti nuti arithmetic sequence yookaan immoo geometric sequence yookaan immoo infinite series fayyadamne lakkoofsa kana gara fraction akkamitti kan nuti jijjiirudha jechuudha. Fakkeenyaatiif lakkoofsa kana jechuun that is 0.317 ishii kana irra deddeebi'a jechuun is equal to kan akkamitti barreessuu dandeenya 0.317171717 jedhee akka kanaatti itti fufame jedhe 1 kun irra deddeebi'aadha jechuudha. Yoo barbaanne kana akkamitti barreessuu dandeenya 0.3 plus goone jechuudha. Amma iddoo kanatti 0.3 kana irraatii fudhanneerra sana booda 0.017 itti daane 0.0017 otoo kana lama walitti daane ishee amma iddoo kanatti jirtu kana nuun kennu amma immoo daballee otoo 0.0000 kana jechuun ishii kana hamma 0 asitti irra dabarre kana jechuudha. Asitti kun meeqa 1 2 3 4 hamma kana 0 barreessine taansinii mul'akkoofsa tokko sana booda 1 otoo kana walitti daane immoo jechuudha hamma isaatti nu kenna hamma asitti nu kenna jechuudha. Ishii kana akka kanatti kana booda immoo kana immoo otoo akkasitti barreessine 0.0 asitti meeqa irra dabarre 1 2 3 4 5 6 0 6 barreessine jechuudha. Okay dogoggoreera asitti okay dogoggoreera ishii kana jechuun karaa biraatiin 0.3 otoo hin jedhe plus iddoo kanatti meeqadha kan irra darbee sittani ishee kana meeqadha kan irra darbee iddoo kanatti amma 0.3 kana fudhadheera haga asitti jechuudha. Kanaaf iyyuu maalan godha 0.017 ishee kana immoo itti da'a jechuudha fide amma isaatti argachuudhaaf amma iddoo kanatti plus yoon godhe amma immoo ishee kana fidetti dabaluudhaati fi kana as kan jiru hundi isaa maalan godhe 0 godhe ishee kana fidetti barreessa jechuudha. Kana jechuun 0 3 barreessa jechuudha 0 1 2 3 1 kana jechuun amma isaatti argadheera jechuudha. Dura amma asitti qabna amma immoo hamma asitti itti dabaleera jechuudha. Amma immoo fide hamma asitti itti dabaluudhaatii fi ammas ishii kana fideetti dabaluun qaba jechuudha. Meeqa darbe 1 2 3 4 5 0 tuqaa 0 0 0 0 0 5 barreessee jechuudha. 1 7 jedhee yoon akka kanaatti itti buufe kan akkasitti barreessuu nan danda'a jechuudha. Kana immoo iddoo kanatti ilaala ishiin kun jechuudha asirraa kaanii akka kanaatti too fudhanne isa kana jechuudha. This is ana geometric sequence dha. Geometric sequence. Let's say kanaatiin G1 haa jennu, kanaatiin immoo G2 haa jennu, kanaatiin immoo G3 haa jennu. Asirratti R'n keenya is equals to G1 no G2 divided by G1 is equals to G3 divided by G2 yoo ta'e geometric sequence dha jenneeti waliin laalletture kana dura paartiiwwan darban irratti jechuudha. Kanaaf iyyuu asirratti G1 kana G2 too fudhanne jechuudha. That is 0.0017 jechuun karaa biraatiin 17 times 10 the power of meeqadha 1 2 3 4 5 negative 5 divided by G1 dha miti G1 immoo meeqadha 17 times 10 the power of 1 2 3 negative 3 kana jechuun 17 dhaatiin gaafa badu kanaafuu maala 10 the power of negative 5 divided by 10 the power of negative 3 kana jechuun immoo negative 2 taati jechuudha isii keessa. R'n keenya kanadha. Inni kan biraan R'n keenya tokko kanas immoo fudhanna jechuudha. Ishii kana lamaan too walii hirree 17 times 10 the power kuni meeqadha 1 2 3 4 5 6 7 negative 7 divided by inni kun immoo meeqadha 17 times 10 the power of negative 5 dha jechuudha. Kanas immoo 17 gaafa balleessu kan 17 gaafa badu 10 the power of negative 2 qofaadha jechuudha. Negative 7 plus 5 taati waan ta'eef isheen kun noloo. Kanaaf iyyuu R'n keenya maal ta'e wal qixxaati. This means isheen kun maal jechuudha? It is a geometric series dha jechuudha. Geometric series edda ta'eeti amma kaayyoon keenya gara kana fraction itti deebisuudha. Ishii kana 0.3 kana dhiisne jechuudha. Amma ishii kana 0.3 jedhee kana jechuun immoo maal jechuudha? It is a geometric sequence edda ta'eeti. It is the summation of n starts from 1 up to infinity maaliif dhuman qabu waan ta'eef irra deddeebi'aadha waan ta'eef gn iddoo kanatti saamishinii isa kanaa jechuudha. Saamishinii isa kanaa n ni sarati kee tokko irraati kee hamma eenyutti hamma infinitytti. Kun immoo convergent ta'aa yookaan immoo saamishinii isaa walitti idaanee argachuu dandeenya jechuu dandeessu. Kuni amma infinitytti dha waan ta'eef eeyyan argachuu ni dandeenya. Sababiin isaa maaliifidha?
R'n keenya maadha? If R is less than 1 yoo ta'e yookaan immoo absolute value of R yookaan kana jechuun negative 1 is less than R is less than 1 yoo ta'e geometric sum isaa yookaan immoo S of infinity isa qixxeetaa maal ta'edha? Constant number argannaa jedha. Kana dura kan nuti walitti ilaalle jechuudha. Kanaaf iyyuu isa fayyadamne kana barbaaduu ni danda'ama jechuudha. Sana booda gaddoo kanatti 0.3 plus summation ishee kana jechuun immoo gaasirratti G1 jechuun isa jalqabaa kana ta'a miti. Inni jalqabaa kun meeqadha? 0.017. Kana jechuun karaa biraatiin yoommoo geometric sum keessatti S infinity jechuun akkamitti kennama jedha. Jalqaba tosoo sana hojjetiin is equals to G1 divided by 1 minus R dha jedha. This is a geometric sum of an infinite series if R is what? It is negative 1 is less than R is less than 1. Asirratti immoo 10 the power of negative 2 kuni kana jechuun it is 1 over 100 jechuudha. Kana jechuun immoo 0.01 jechuudha. Kuni it is less than 1 dha. Akkasuma immoo greater than negative 1 dha. Kanaaf iyyuu formula ishee kana fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf iyyuu gaddoo kanatti kana jechuun is equals to G1 divided by what? 1 minus R dha wajjiniiti wal qixaadha jechuudha. Kana jechuun immoo ishiin kuni 0.3 jechuun yoo barbaanne 3 over 10 jennee barreessuu dandeenya. Plus G1 jechuun ishii kana jechuudha. Kun immoo maal jechuudha? 17 times 10 the power of what? Negative 3. Jennee fudhachuu ni dandeenya. Divided by 1 minus R. R'n keenya meeqadha? It is 0.01 dha jechuudha. 0.01. Sana booda 3 divided by 10 plus 17 times 10 the power of negative 3 divided by. Iddoo kanatti kana calculator yoo fayyadamtani deebistanii suma olii fiddu malee wanti hin qabu. Kanaaf iddoo kanatti kan isin calculator fayyadamtan ishii kana walirraa hir'isuudhaafidha malee calculator guutummaatti fayyadamuun isinirra hin jiraatu jechuudha. Isinirra hin jiraatu jechuudha. Sana booda gaddoo kanatti ishii kana gaafa walirraatti hir'isnu meeqa taati? 0.99 taati jechuudha. 1 minus 0.9 gaafa jennu. Sana booda 3 over 10 plus iddoo kanatti kana jechuun karaa biraatiin maal jechuudha? 0.017 divided by 0.99 jechuudha. Kanasiiti deesimaal isaa keessaa balleessuudhaatii fi kumaatiin haa baay'isu. Isarra keessaa isa jalaati immoo kumaatiin haa baay'isu. Kuma tokkootiin jechuudha. Kana jechuun kumarraa kuma tokko ta'a waan ta'eef. Maaliif han baay'isa? As keessaati deesimaal nambarii balleessuudhaatii jechuudha. Is equals to 3 over 10 plus iddoo kanatti gaa kun gaafa kumaatiin baay'atu meeqa ta'a? 17. Kun immoo gaafa kumaatiin baay'atu meeqa ta'a? 990 kumaatiin baay'ate jechuun 990 ta'a jechuudha. 990. Sana booda kana gaafa walitti da'u hawwataa isaa gaafa fuudhu 990 hiruu. Iddoo kanatti gaa 990 kana gaafa 10 firru meeqa taati? 93 baay'isuu 99 baay'isuu 3 jechuun immoo 297 dha kan inni ta'u. 297 ida'u 990 immoo kanaatiif gaafa tokko ta'a tokko baay'isuu kan 17 taati. Qixxeetaa meeqa ta'a jechuudha. Iddoo kanatti kana gaafa walitti daanu 314 divided by 919 ta'a jechuudha. Kana bifa kanaatiin barreessinaa jechuudha iddoo kanatti. Kana bifa fraactioniitti deebisnee jechuudha. Kuni maal fayyadamne jechuudha? Geometric series dhaatii fi akkasuma immoo geometric progression yookaan immoo sequence sistema isaanii fayyadamne gaafa hojjennudha jechuudha inni kun. Gaafa hojjennudha jechuudha. Inni kan biraanii gaaffii lakkoofsa 16 kan jiru. Innis akkuma isaa ammaa kanadha almost jechuuf ni danda'ama. Kana jechuun eerra kan jiru kana akkaatuma isaa isinitti agarsiisu ofii keessanitti ni xumurtu. Kana jechuun 0.37 jedhamte asirratti 7 qofaadha kan irra deddeebi'aa jiru jechuudha. Kana jechuun yoo barbaanne akkamitti barreessuu dandeenya? 0.3 plus jennee 0.7 yookaan immoo 0.0 yookaan immoo asitti akka jalqabaa irra keessanii galuudhaaf kana jechuun maal jechuudha karaa biraatiin 0.377777 jedhee akka kanaatti gaafatti fufuu jechuudha. Torba qofaadha waan ta'eef kan irra deddeebi'u asitti. Sana booda kana jechuun akkamitti barreessuu dandeenya? 0.3 plus 0.07 jennee barreessuu ni danda'a. Kana jechuun ilaalaa asitti tokkodha miti kan bakka isaa 0 galchaa jechuudha. Plus iddoo kanatti immoo 0.007 asitti meeqa irra darbee 2 irra darbee waan ta'eef 2 galchaa. Sana booda plus 0.007 jedhee akka kanaatti itti fufuu nan danda'a jechuudha. Sana booda edda akkasitti itti fufee egaa isheen kuni amma maal taati? It is geometric sequence dha kan inni ta'u jechuudha inni kun geometric sequence. Kanaaf iyyuu 0.3 plus summation of n is equals to 1 up to infinity gn jechuu dandeenya jechuudha iddoo kanatti. GN kana jechuudha. Kana hunda isaa gaafa walitti daanu. Sana booda
iddoo kanatti 0.3 plus iddoo kanatti summation of gn kun yookaan immoo n starts from 1 up to infinity kana gaafa barbaadnu jechuudha. Asirratti maal barbaaduu qabna? g1 meeqa akka ta'e r meeqa akka ta'e barbaaduu qabna jechuudha. R keenya meeqa ta'a asirratti? g1 keenya 0.07 dha. R keenya immoo qixxeetaa maal ta'a? Kun g2 yoo ta'e kun immoo g1 ta'a, kun immoo g3 ta'a waan ta'eef r is equals to g2 divided by g1 ta'a is equals to what is g2? That is 0.007 divided by 0.07 ta'a. Kana jechuun maal jechuudha? 7 times 10 the power of inni kun jechuudha negative 3 dha. Inni jala immoo 7 times 10 the power of meeqadha? Negative 2 taati jechuudha. Sana booda 7 into 7 daatiin gaafa badu 10 the power of negative 3 dhaan irra geessa. Inni jala immoo 10 the power of negative 2 dha. Kana jechuun 10 the power of negative 1 0.1 dha jechuudha arriin keenya. That is less than 1 dha. Ijaa kana ta'eef iyyuu maal fayyadamuu dandeenya jechuudha. Asittis formula isa wanti fayyadamuu dandeenya jechuudha. G1 divided by what? 1 minus r kan jedhu kana jechuudha. Sana booda 0.3 plus G1 keenya meeqadha? 0.07 divided by 1 minus r keenya meeqadha? 0.1. Sana booda kana hojjenne walitti idaanii kaa'uudha jechuudha. Inni biirra jirus immoo bifuma kanaatiin kan isin hojjettan jechuudha. Kana hojjechuudhaatiif maal goona? Kan akkamitti barreessina jalqaba? 3.23 isa irra deddeebine kana kophaatti baafanna. Sana booda plus gooneeti iddoo kanatti meeqadha kana irra dabarre iddoo kanatti deesimaaliidha jechuudha. Lama miti jalqaba irratti 0.0054 jennaa jechuudha. Plus amma immoo meeqadha dabarre jechuudha. Miidhaan immoo isa kana lakkoofne 0 barreessina jechuudha ammas 0.004 miti 054 plus jennee ammoo asitti meeqa barreessina? 6 si'a 6 irra deebinee barreessa. Akkasittidha jechuudha kan nuti hojjennu. Sana booda inni kun maal ta'a jechuudha? Geometric sequence geometric series ta'a. Sana booda geometric series kana immoo walitti idaanaa jechuudha. Formulaa maal fayyadamne? G1 over 1 minus r kan jedhu kana fayyadamne jechuudha. Isa kana iddoo kanatti ganaa walitti idaatanii xumurtu. Ishee kana ni salphistu. Sana booda immoo 0.3 immoo kana jechuun 3 over 10 plus ishee kana immoo walitti idaatu jechuudha. Kana jechuun 0.07 divided kun gaafa walirraatii irrattu 0.9. Sana booda kana dhibba dhibbaatiin baay'istu jechuudha. Deesimaal isa keessaa baasuudha. Sana booda walitti idaatu jechuudha. Inni kan biraan gaafii lakkoofsa 17 kan jiru immoo ilaallu. Gaafiin 17 maal jedha? The first three terms of convergent geometric series are x plus 1, x minus 1, 2x minus 5 jedha. Asirratti konseptii lamatu jira. Tokko maal nuun jedhe? Convergent sequence dhaan nuun jedhe yookaan immoo convergent geometric series. Convergent dha taanaan akka kana dura waliin ilaaletti jechuudha. The absolute value of r must be what? Less than 1 ta'uu qaba. Less than 1 ta'uu qaba jechuudha. Convergent dha taanaan jechuudha. Erga akkas ta'eetedha iddoo kanatti irratti maal jedhe? Find the values of x nuun jedhe. X barbaadi nuun jedhe. X is different from positive 1 or x is different from negative 1. Maal barbaadna? X barbaadna. Asirraati x akkamitti barbaaduu dandeenya asirraati? R jechuun maal jechuudha? Geometric series keessatti. G2 divided by G1 is equals to G3 divided by what? G2 jechuudha. Kanaaf iyyuu asirratti G2 jechuun maal jechuudha? Kuni geometric seriesitti bifa kanaatiin kennamee jira waan ta'eef G2 jechuun isa walakkaa kana gara. Kana jechuun x minus 1 divided by x plus 1 is equals what is G3? 2x minus 5 divided by what? Divided by x minus 1 dha. Kun lamaan wal qixxaachuun dirqamadha jechuudha. Sana booda kana gaafa qaxxaamura baay'isnu maal nuu kenna? X minus 1 times x minus 1. Kana kanatti gaafa baay'isnu jechuudha. Is equals to kun immoo kanatti gaafa baay'atu x plus 1 times 2x minus 5 ta'a jechuudha. Sana booda kana gaafa walitti baay'isnu x times x that is x square x times negative x that is negative x negative 1 times x negative x plus 1 ta'a jechuudha. Isheen kun is equals to kana immoo gaafa walitti baay'isnu x times 2x that is 2x square x times negative 5 5x 1 times 2x that is 2x 1 times negative 5 negative 5. Kana jechuun sana booda x square minus 2x plus 1 taati isheen kun is equals to 2x square kun immoo meeqadha? Minus 3x minus 5. Sana booda termoota wal fakkaatan mee walitti dabarsu amma. Sana booda kana gaafa walitti dabarsu x square minus 2x square in ta'u kun gaafas darbu minus 2x in akkuma jirti plus 3x kun gaafas darbu jechuudha. Inni kan biraan plus 1 in jira. Inni kan biraan immoo maaltu jira iddoo kanatti kuni gaafas darbu plus 5 ta'a jechuudha. Is equals to what? 0. Is equals to 0 ta'a jechuudha. Erga akkas goonee booda x square minus 2x square jechuun maal jechuudha? Negative x square taati. Sana inni kan biraan negative 2x plus x gaafa jennu immoo meeqa ta'a? Plus x taati.
plus isheen kun immoo 1 plus 5 jechuun immoo meeqa taati 6 taate jechuudha is equals to 0 is equals to 0. Okay, sana booda akkas goone booda mee kana negaatifaatiin abaayus hunda isaayyuu jechuudha. Sana booda maal ta'a x square minus x minus 6 is equals to 0 ta'a jechuudha. Sana booda kunis quadratic equation erga ta'eeti quadratic equation kana walitti baay'atee negaativa 6 kan nuu kennu walitti daame immoo negaativa x kan nuu kennu too jennee meeqa fudhachuu dandeenya negaativa 3 dhaatii fi poozitiiva 2 fudhachuu dandeenya. Walitti ennaa baay'is negaativa 6 walitti ennaa darmu negaativa 1 jechuudha. Sanaafiyyuu x square minus 2x iddoo kanatti plus jedhuuti plus 3x minus 2x minus 6 is equals to 0. Sana booda asitti x kan alatti baasu x plus 3 ta'u iddoo kanatti. Asitti immoo minus 2 kan alatti baasee x plus 3 taati jechuudha. Is equals to 0. Kana jechuun x minus 2 times x minus x plus 3 is equals to 0. Kana gaafan furu gatiin x maal ta'a jechuudha x is equals to isa jalqabaadhaati 2 and x is equals to negative 3 ta'a jechuudha isa lammaffaarraa immoo x is equals to okay maal dogoggorree asitti okay iddoo kanatti dogoggorree jira iddoo kanatti sorry. Iddoo kanatti amma maal dogoggorree kan wal negaativa 3 fudhachuu qabnu poozitiiva 3 fudhanne. Kana jechuun x square minus 3x plus 2x minus 6 akkas ta'uu qaba ture. Walitti ennaa daanu negaative x walitti ennaa baasnu negaative 6 kan dhufu jechuudha. Sana booda kana gaafa hawwataa isaa fudhannu x too kana toon alatti baase jechuudha. X minus 3 tafa asitti immoo otoo minus alatti yookaan immoo toon plus 2 dhuma toon alatti fudhadhe jechuudha. X minus 3 taati jechuudha. Is equals to asitti lamaan alatti baase jechuudha. Asitti x tafa asitti immoo minus 3 tafa jechuudha. Sana booda x minus 3 wal fakkaata. X minus 3 toon koomanii fudhadhe asitti maal tafa x plus 2 taati jechuudha. Sana booda gatiin x keenya ni jalqaba x is equals to 3 inni kan biraa immoo x is equals to negative 2 ta'a jechuudha. Amma gatiin x lama arganne asirratti jechuudha. X is equals to 3 x is equals to 3 or x is equals to what negative 2 dha jechuudha kan nuti amma iddoo kanatti arganne x is equals to negative 2 or x is equals to 3. Erga isa kana arganne booda amma garuu gatiin x kun lamaan isaan ta'amoo hin ta'uu kan jedhu gargar baasuun nurra jiraata jechuudha. Lamaan isaayyuu deebiidha moo deebii miti kan jedhu. X is equals to negative 2. Isa kana gargar baasuudhaatii fi dirqama maal ta'uu qabanneera arri yookaan immoo the absolute value of r is must be what less than 1 ta'uu qabaa jenneera. R jechuun immoo yookaan kanadha yookaan immoo kanadha. Mee sammuu jalqabaa kana fudhanne cheekaa goonu. So r is equals to x minus 1 divided by x plus 1 dha. For x equals to 3 irratti haalaallu mee jalqaba irratti gatii x 3 galchina jechuudha. 3 minus 1 divided by 3 plus 1 is equals to 3 minus 1 meeqadha? It is positive 2 divided by 3 plus 1 immoo meeqadha? 4. Kana jechuun maal jechuudha? 1 over 2 jechuudha gaafa salphisu. That is less than 1. Kana jechuun absolute value isaa less than 1 dha jechuudha. Amma x is equals to 3 kun hin ta'a. Inni kan biraan for x is equals to negative 2 dhaafoo. Hin ta'a moo hin ta'u kan jedhus immoo check goonaa jechuudha. R is equals to x minus 1 divided by x plus 1 dha. Asirratti gatii x meeqa qabna? Negative 2. Negative 2 minus 1 divided by what? Negative 2 plus 1 ta'a jechuudha. Sana booda negative 2 minus 3 meeqadha? That is negative 3. Negative 2 plus 1 jechuun immoo meeqa ta'a? Negative 1 is equals to 3. Amma 3 kuni less than 1 ta'uu danda'a yookaan immoo absolute value of 3 is less than 1 kuni ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaafiyyuu x'n keenya negative 2 ta'uu hin danda'u jechuudha. Thus x is equals to positive 3 qofadha jechuudha gatiin x. Gatiin x meeqadha? Positive 3 qofadha jechuudha. X is equals to 3. Inni kan biraan maal barbaadinu hin jedhe sababii maaliif iddoo kanatti gatii x 3 qofaatti hir'isne asitti isa jedhuudhaatii fi maal nuun jedhe iddoo kanatti this convergent geometric series nuun jedhedha. Convergent immoo gatii ta'e the absolute value of r must be what less than 1 ta'uu qaba. Kana jechuun karaa biraatiin negative 1 is less than r is less than 1 ta'uu qaba jechuudha. Erga kana arganne booda amma immoo biirra kan jiru maal jedhe find the sum to infinity of the series nuun jedhe infinite itti kan jiru jechuudha. Kana jechuun s infinity akka nuti barbaadnu gaafatamne jechuudha. Asirratti s infinity kan nuti barbaaduu dandeenyu yoo maal ta'edha if r is what less than 1 yoo ta'edha absolute value of. Kanaafiyyuu
gatiin x gaafa 3 ta'ee arrii su'aat less than 1 ta'eera waan ta'eef s infinity barbaaduu dandeenya. S infinity immoo akkamitti kennama? G1 divided by what? G1 divided by 1 minus r'dha jechuudha. 1 minus r. So kana barbaaduudhaatiif jalqaba irratti G1 barbaaduun dirqama, taansin immoo r barbaaduun dirqama jechuudha. G1 jechuun maal jechuudha? G1 is equals to x plus 1. X ni sagamtu taaneera 3 taaneera 3 plus 1 is equals to what? 4. G1 in afuridha. R'n keenya immoo iddoo kanatti meeqa finne ture? The value of r for x is equals to positive 3 irratti jechuudha. This is 1 over 2 finne ture jechuudha iddoo kanatti. Iddoo kanatti. Iddoo karsarii irraa naa iddoo kanatti r immoo tokko irra lama finne ture jechuudha. Then G1 in meeqa danneerra amma 4 divided by 1 minus r'n keenya immoo 1 over 2 danneerra. Sana booda is equals to 4 divided by 1 minus 1 over 2 jechuun 1 over 2 ta'a. Kana jechuun 4 times 2 taati is equals to 8. Kanaafiyyuu infinite saamiinsa meeqa ta'a jechuudha? 80 ta'a jechuudha inni kun immoo. Sana booda asirratti kana ani gaafa barreessu isin jalaatti olii gadi wanti ta'eera. Isin orderii isaa eegdanii gaafa barreeffattan sirriitti isinii galaa jechuudha. Inni kan biraan gaaffii lakkoofsa 18 kan jiru walitti na ilaallu. Gaaffii lakkoofsa 18. 18 maal jedha? Find p jedha. P akka nuti barbaannu jechuudha. Asirratti kan nuti gaafatamne summation of 27 p the power of k starts from 1 up to infinity is equals to summation of x is equals to 1 up to 12 into 24 minus 3x jedha asirratti jechuudha. Iddoo kanatti kuni gaafa akkasitti jiraatu kun jechuudha. This is up to infinity dha miti kan nuti gaafatamne. Qixxiitaa lakkoofsa wayitii walitti da'amee jira taana jechuudha. This must be what? This convergent series dha jechuudha kun convergent dha jechuudha. Maaliif da'amee dhufuu qaba jechuudha wanta ta'e. Mee isa barbaaduudhaatiif jalqaba irratti isa kana barbaadu. Isa kana. Isa summation of x is equals to 1 up to 12 isa jedhu kana jechuudha. Amma 12 isa jedhu kana into 24 minus 3x kan jedhu kana jechuudha. Jalqaba irratti mee kana hunda akka kanatti barbaadu jechuun xiqqooshii wanti qaba asirratti jechuudha. Yoo barbaanne kan akkam gochuu dandeenya? Summation of x is equals to 1 up to 12 yookaan 24 minus jenne 3 kan alatti baasne jechuudha. Summation of x is equals to 1 up to 12 jennee fudhachuu ni dandeenya. Miti akka kanaatti x jennee jechuudha. Garuu kunis more ammas wanti guddaa wanti qabaachuu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu kana gochuu keenya irraa fakkeenyaatiif kun up to infinity faa ta'e jechuudha. Sana gochuu keenya irraa asirratti meesa kana termiiwwan muraasa galchini arithmetic sequence demo geometric sequence kan jedhu gargaraa baasnu. Gaafa tokko galchinu termii kana keessa jechuudha. Gaafa tokko galchinu meeqa arganna? Gaafa tokko galchinu jechuudha. Achi keessattis 21 dha kan nuti argannu. 21 plus dha jechuudha. Kana jechuun tokko naas keessa galchinu 24 minus 1 times 3 taati 24 minus 1 minus 3 21 ta'a jechuudha. Plus gaafa lama galchinu immoo 24 irrisu 2 baay'isu 6 2 baay'isu 3 6 taati 24 irrisu 3 18 ida'u. Gaafa 3 galchinu immoo 24 irrisu 3 baay'isu 3 9 taati 24 irrisu 9 15 jedheeti itti fufaa jechuudha akka kanaatti. Haga eenyutti? Haga 12tti. 12 gaafa galchinu immoo 24 irrisu 3 baay'isu 12 jechuun 36 taatu 24 irrisu 36 jechuun immoo negaativa 12 akkas wayii ta'a jechuudha. Haga achi keenyutti. Sana booda kun amma garaagarummaan as gidduu jiru meeqadha? Kun gidduu kan jiru 3dha. Kan gidduus kan jiru meeqa? 3dha. It is an arithmetic sequence dha. Arithmetic sequence. Arithmetic sequence ta'e A1 keenya meeqadha? It is 21. D keenya immoo meeqadha? D keenya immoo 3dha. Akkasuma immoo AN keenya immoo meeqadha? AN keenya yookaan immoo last term keenya jechuudha. That is negative 12. Maaliif amma 12tti qofa deema waan ta'eef. Sana booda egaa S of 12 barbaanna jechuudha salphaadhumatti. S of 12 jechuun jechuudha N over 2 into A1 plus AN jechuudha. This is the geometric sum. No, the arithmetic sum of arithmetic progression jechuudha. Kana jechuun 12 divided by 2 into A1 in meeqadha? That is 21 plus what is AN? That is negative 12. Dha jennee irraa jechuudha. Sana booda 12 over 2 jechuun that is 6 into 21 minus 12 jechuudha. Sana booda 6 times 21 minus 12 jechuun immoo meeqa ta'a? 9. Sana booda kana lamaan immoo gaafa walitti baay'isnu meeqa taati? 54 dha jechuudha. Sana booda erga ishii kana argannee booda amma maal jechuudha karaa biraatiin summation of k starts from 1 up to infinity 27 p the power of k ni qixxeetaa meeqadha nuun jedhedha? 54 dha nuun jedhee maal jette jechuudha. Kuni walitti daame 54 dha.
Erga akkas ta'ee jechuudha gammaddoo kanatti kuni tis geometric series jechuudha. Geometric series ta'ee immoo convergent series jechuudha. Convergent series. Kanammoo otoo barbaanne asirratti 27 kana alattaa baasuu fakkeenyaatiif 27 summation of k starts from 1 up to infinity p the power of k is equals to what? 54. Sana booda keen tokkorraati kaanuun jedhedha miti asirratti 27 kana alattaa baafadhu akkasitti. Kana jechuun p the power of gatii kee tokko gaafa galchu p the power of k ta'a. Gatii kee lama gaafa galchu p the power of 2k ta'a. No, 2k tontan 2. Sana booda gatii k immoo 3 gaafa galchu plus p the power of 3 plus p the power of 4 akka kanattidha jechuudha kan inni itti deemu. Sana booda dhumarratti meeqa ta'a? Is equals to 54. Ishiin keessaa kuni maal jechuudha? Geometric series dha jechuudha ammas. Geometric series dha. Sana booda kun geometric series ta'ee G1 keenya meeqadha? Isa alaa kana dhiisaa 27. G1 keenya meeqadha? P dha. R'n keenyas meeqadha? Ofii keessanii check gochuu dandeessu P dha. R'n keenya jechuudha. Kana jechuun kun G to addateeti kun G1 kana P square divided by P gaafa P arganna jechuudha. So geometric sequence addateeti inni kan biraammoo maal jenneerra itis convergent sequence dhaanneera. Convergent sequence gaafa ta'u S infinity kan jedhu irratti maal fayyadamuu dandeenya? G1 minus 1 minus R fayyadamuu dandeenya jechuudha ijaamsa isaa. Sana booda S infinity is equals to G1 meeqa that is P divided by 1 minus P dha jechuudha iddoo kanatti R'n keenyas P dha waan ta'eef. Sana booda kun hundi isaa maalitiin wal qixxaate? Ishii kanaatiin wal qixxaate jechuudha. Sana booda ishii kana asitti haafitu. 27 akkuma jirutti jira ala. Ishii kana jechuun maal jechuu dandeenya? P divided by 1 minus P dha jenneerra. Is equals to what? 54. Kana jechuun 27P divided by 1 minus P. Is equals to what? Is equals to 54. Sana booda kana too wanti hin godhin asumatti haa salphisu. Asitti salphisuudhaaf kun 27tiin ta'u kun immoo 27tiin 2. Sana booda maal ta'a? 1 over 1 minus P is equals to what? 2. Kana gaafa qaxxaamura baay'isu P is equals to 2 minus 2P ta'a jechuudha. Hin ta'u akkas. Kana gaafa qaxxaamura baay'isnu jechuudha. Sana booda kuni gaafas darbu P plus 2P is equals to kun gaafas darbu jechuudha 2 taati. Sana booda kun 3P is equals to 2 P is equals to what? 2 over 3 ta'a jechuudha. Gatiin P keenya 2 over 3 dha jechuudha. P is equals to 3 over 2. Jalqaba maal jennee kaanee ture iddoo kanatti P ni maal jenneera? R dha jenneera. R ifaan wal qixa jenneera. Akkasuma immoo kuni maal jenneera? It is geometric series ta'e convergent series dha jenneera. Convergent series dha taanaan R must be what? Less than 1 ta'uu qaba. So 3 over 2 is less than 1. Sirriidha moo sirriidha jechuudha. Kanaafiyyuu gatiin P keenya 2 irra 3 ta'a jechuudha. Inni kan biraan gaaffii lakkoofsa 19 irra kan jiru moo walitti ilaallu? Gaaffii lakkoofsa 19. Maal jedha? Find the product of 4 times 4 the power of 1 over 2 times 4 the power of 1 over 2 times 4 the power of 1 over 8 jedheeti itti fufa akka kanaatti jechuudha. Asirratti wanti nuti beekuu qabnu beeziin isaanii maala wal fakkaataadha. Hundi isaanii 4 jechuudha. Fakkeenyaatiif A the power of yookaan immoo fakkeenyaatiifis D the power of A okay E fakkeenyaatiif amma n jedhuti n the power of A times n the power of B times n the power of C times n the power of D jedhetti fufa yoo ta'e jechuudha. Kuni maal gochuu nan danda'a? N the power of A plus B plus C plus D jedhee fudhachuu nan danda'a miti kan akkasitti jechuudha. Isa kana irratti illee akkasumatti barreessuu nan danda'a jechuudha. Isa kana isinii kaasuudhaaf difaasitti jechuudha. So kana gaa inni akkasitti barreessinu kuni 4 kun koomenidha waan ta'eef maal gochuu nan danda'a? Fudhachuu nan danda'a jechuudha kophaatti. Sana booda asirra meeqatu jira? Tokkotu jira 1 plus taane meeqatu jira? Isa kanarra paaworiin isaa tokko irra 2. Paaworii isaanii walitti daana jechuudha. Plus 1 over 8 plus jedheeti akka kanaatti itti fufee hageessatti to the power of n plus jedhee ammas itti fufaa jechuudha. Maaliif times jedhee itti fufeera waan ta'eef jechuudha. Sana booda ishii irra keessaa kana yoo walitti daanee xumurreedha miti kan nuti kana product isaa argachuu dandeenyu jechuudha. Product isaa kan nuti argachuu dandeenyu yoo ishii irra keessaa kana walitti daanee xumurreedha. Sanaafiyyuu ishii irra keessaa kophaatti walitti daanu. Kana jechuun 1 plus 1 over 2 plus 1 over 8 plus jedheeti akka kanaatti itti fufee 1 over 2 the power of n plus jedheeti akka kanaatti itti fufaa jechuudha. Let's say this is a gn dha jennee ilaalluti. Yookaan immoo summation of gn n starts from 1 up to infinity. Maaliif dhumaan qabu miti amma itti fufaa waan ta'eef jechuudha. Summation of gn n starts from 1 up to infinity.
Sana booda kuni geometric sequence dha jedhee ani jalqaba irratti waan argeedhaaf jechuudha. Garuu jalqaba irratti geometric sequence ta'uusaa yookaan immoo ta'uu dhiisuusaa check gochuun nurra jiraata jechuudha. This is a geometric sequence. Sababiin isaa maalifidha? Let take inni kuni G1 dha jennuuti. This one is G1, this one is G2, this one is G3. Yoo ta'e ratio isaanii maal ta'uu qaba? Wal qixxaachuu qaba. R is equals to G2 divided by G1 is equals to kana jechuun 1/2 divided by what? 1 is equals to 1/2 ta'a jechuudha. Akkasuma immoo R is equals to what? G3 divided by what? G1. G3 meeqadha asirratti? That is 1/4 iddoo kanatti kun 4 dha. Sorry. 1/4. 1/4 divided by what? 1/2. Kana jechuun karaa biraatiin maal jechuudha? 1/4 times 2/1 jechuudha. Kun immoo gaafa salphatu 1/2 ta'a jechuudha. Sana booda sorry. Arrii keenya 1/2 dha jechuudha. Arriin keenya idda 1/2 ta'eeti. That is less than or iddoo kanatti maal? If R is less than 1 absolute value isaa yookaan ta'e S infinity maal fayyadamuu dandeenya? G1 divided by 1 minus R fayyadamuu ni danda'ama jedha. Kanaaf iyyuu iddoo kanatti ishii kana S infinity ishee barbaadnu jechuudha. S of infinity is equals to what? G1 divided by what? 1 minus R kan jedhu fayyadamna. What is G1? 1 divided by 1 minus what is R? 1/2 is equals to kun immoo maal ta'a? 1 divided by 1 minus 1/2 jechuun maal jechuudha? 1/2. Kun immoo qixxeetaa maal ta'a? 1 times 2 divided by 1 is equals to 2 ta'a jechuudha. Amma gaa ishiin kun hundi ishii walitti daamtee meeqa taate jechuudha? 2 taati jechuudha. Ishiin kun qixxeetaa 2 taati jechuudha. Sana booda ishiin kun irri ishii keessa hundi ishii walitti daamtee meeqa jechuudha? 2 dha jechuudha. Kanaaf 4 the power of 2 is equals to 16 ta'a jechuudha. Kun hundi isaa amma kanatti kan dhuma hin qabne kun gaafa walitti daamu 16 arganna jechuudha. Bifa salphaatiin akkasitti hojjechuun ni danda'ama jechuudha. Inni kan biraan gaaffii lakkoofsa 20 irra kan jiru maal haallu? Gaaffii lakkoofsa 20. Maal jedha? If summation of 5 the power of kt k starts from 1 up to infinity is equals to 1/24, find the values of t. Nu jedhe iddoo kanatti value t akka nuti barbaadnu jechuudha kan itti gaafatamu. Asirratti si kuni maal nu jedhe? It is convergent dha jechuudha karaa biraatiin. Maaliif summation isaa iddoo tokkotti maal ta'e argameera waan ta'eef jechuudha. So erga akkas ta'eeti asirratti kan ida'amu gatii kee irratti hundaa'ee jechuudha miti. Kana jechuun akkamitti barreessuu dandeenya? Summation of k is equals to 1 up to infinity kan nuti barbaadnu gatii t dha. Kanaafiyyuu 5 the power of t the power of k jennee bifa kanaatiin barreessuun ni danda'ama. K dha waan ta'eef kan irra deddeebi'aa jirti. T kun maal constantidha. K garuu maal yeroodha yerootti jira. Is equals to 1/24 dha jechuudha. Yeroo kanatti taa'u 5 the power of t kun jechuudha. It must be less than 1 ta'uu qaba. Maaliif kun convergent sequence ta'uu laata jechuudha. Kana yeroo hojjennu laalla jechuudha. Kanaafiyyuu t maal ta'uu qaba jechuudha. It must be negative dhufuu qaba jechuudha. Yeroo hojjetanii check gootanii ilaaluun sin irra jiraata waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu erga kan akkasitti kanaafiyyuu erga kan akkasitti barreessinee booda maal gochuu dandeenya jechuudha. Amma ishii kana bifa saamishiniitiin haa barreessu. Bifa saamishiniitiin jechuudha. Gaafa keen tokko ta'u gaafa keen lama ta'u jedhee jechuudha. Gaafa keen tokko ta'u maal ta'a? 5 the power of t plus gaafa keen lama ta'u maal ta'a? 5 the power of 2t gaafa keen sadii ta'u 5 the power of 3t gaafa keen afur ta'u 5 the power of 4t jedheeti bifa kanaatiin dha jechuudha kan inni itti fufu. Qixxeetaa meeqa ta'a? 1/24. Erga bifa kanaatiin akkasitti barreessine booda amma saamishinii ishii kana maal gochuu qabna jechuudha? Barbaaduu qabna jechuudha. Garuu kana barbaaduudhaatiif this one is geometric sequence dha kan jedhu jalqaba irratti ilaallu. Let's say this one is G1, this one is G2, this one is G3 dha jennee ayyaana. Geometric series ta'uusaa gargar baasna jechuudha. Sana booda R'n maal ta'uu qaba? G2 divided by what? G1 akkasuma immoo R is equals to G3 divided by G1 G2 ni wal qixxaachuu qaba jechuudha. So R iddoo kanatti 5 the power of 2t divided by 5 the power of t is equals to 5 the power of t ta'a. Bakka inni kunis waluma qixaadha ofii keessaniiti check gochuu dandeessu jechuudha. Erga akkas ta'eeti erga iddoo kana saamishiniin isaa walitti daame tokkorraa 24 dhufa nuun jedheeti kuni R'n kun jechuudha it is less than 1 dha jechuudha absolute values. Akkasidha jechuudha. Maaliif geometric series yookaan immoo geometric saamiin kun jechuudha maal nuun jedheera? It is convergent dha waan ta'eef tokko 24 dhufeera waan ta'eef jechuudha. Sana booda akkas ta'u S infinity gaafa barbaadnu is equals to maal fayyadamna jechuudha? G1 divided by 1 minus R kan jedhu fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Sana booda G1 in keenya meeqadha? That is G1 jechuun isa jalqabaa kana. That is 5 the power of t divided by 1 minus iddoo kanattis immoo R in keenya meeqadha? 5 the power of
t is equals to what 1 over 24 ta'a jechuudha 1 over 24 ta'a maaliif ida'amni isaa walitti meeqa tokko 24 waan nun jedhedha sana booda kana qaxxaamura baay'isnu akkasitti kana qaxxaamura baay'isnu kun kanatti baay'ata 24 baay'isu 5 the power of t asirratti kana lamaan walitti baay'isuu hin danda'amu kun paaworii qaba kun immoo paaworii hin qabu waan ta'eef beeziin isaa immoo waliin fakkaatu waan ta'eef jechuudha is equals to kun immoo kanatti gaafa baay'atu 1 minus 5 the power of t ta'a jechuudha sana booda ishii kana isaa dabarsina kana jechuun 24 times 5 the power of t plus iddoo kanatti kuni 1 times 5 the power of t jechuun dandeenyu kan tokkootiin baay'isne dhiisne rakkina qaba waan ta'eef is equals to 1 sana booda oddoo kanatti kuni 5 the power of t qaba kunis 5 the power of t qaba kana jechuun koomanii walitiin qabu jechuudha kanaaf 24 fi tokko walitti daana 25 times 5 the power of t is equals to 1 sana booda 25 kana yoo barbaanne akkasitti barreessuu dandeenya 5 square times 5 the power of t is equals to 1 amma beeziin isaanii wal fakkaateera waan ta'eef walitti baay'isuun ni danda'ama kana jechuun 5 the power of 2 plus t goona jechuudha power isaanii walitti daana is equals to 1 kana jechuun 5 the power of t plus 2 is equals to 1 dha jechuudha karaa biraa immoo 1 jechuun maal jechuudha 5 the power of 0 gochuun dandeenyu sababii maaliif akkas godhe beeziin isaa wal lafa fakkaatuudhaati jechuudha kana jechuun 5 the power of 2 is equals to 5 the power of 0 inni jalaa wal fakkaata waan ta'eef kuniif kun wal balleessee akkasitti t plus 2 ta'a jechuudha is equals to 0 t is equals to negative 2 ta'a jechuudha t is equals to negative 2 ta'a jechuudha jalqaba irratti maasni jedhetan ture t must be what yookaan no 5 the power of t must be what less than 1 ta'uu qabaanira kanaaf iyyuu 5 the power of negative 2 is less than 1 that is 1 over 25 that is less than 1 dha sirriidha kanaaf iyyuu value t keenya is equals to negative 2 dhufa jechuudha negative 2 dhufa jechuudha inni kan biraan gaaffii lakkoofsa 21 moo walitti ilaallu gaaffii lakkoofsa 21 maal jedha if the product 5 the power of k times 5 the power of k square times 5 the power of k cube is equals to 5 find k nuun jedha asirratti immoo jechuudha yoo isaan kuni walitti baay'atanii 5 kennu ta'e gati k barbaadiidha asirratti kunis asirratti maala beeziin keenya konstaantiidha yookaan immoo zeseemiidha waan ta'eef tokko isaa fudhachuu dandeenya 5 the power of k plus k square plus k cube jedhee itti fufaa jechuudha iddoo kanatti itti taa'amee gata 5 ta'a jechuudha sana booda asirra meeqa jira tokko damti kana barbaanne kun wal fakkaata waan ta'eef k plus k square plus k cube plus jedhee kanatti fufu kuni is equals to maal fa'a tokko faana wal qixxaata jechuudha garuu immoo gaddoo kanatti kuni tis waanii dhufa arganuun jedhee jechuudha kuni tis geometric seriesiin kuni convergent dha jechuudha karaa biraati kanaaf iyyuu this one is g1 this one is g2 this one is g3 jennee kaana jechuudha sana booda asirratti g1 in keenya is equals to k erga ta'eeti arrii keenya maal goona jechuudha g2 divided by g1 goonee barbaanna jechuudha kana jechuun k square divided by k is equals to k ta'a jechuudha sana booda erga akkasitti arganne booda ishii kana infinite series dha waan ta'eef s infinity fi barbaanna jechuudha is equals to g1 divided by 1 minus r fayyadamna jechuudha maaliif walitti daamanii meeqa kennu deera tokko kennu deera waan ta'eef convergent sequence dha waan convergent series dha waan ta'eef is equals to g1 meeqa dha k dha divided by 1 minus k dha jechuudha r'n keenyas immoo k dha waan ta'eef sana booda isheen kun summation ishii kan argateeti k divided by 1 minus k kun eenyu wajjin wal qixxaata jechuudha tokko faana wal qixxaata jechuudha maaliif kun summation isa kanadha waan ta'eef sana booda kana gaafa qaxxaamuroo baay'isnu k is equals to 1 minus k ta'a jechuudha kana naas dabarsinu k plus k is equals to 1 2k is equals to 1 k is equals to what 1 over 2 ta'a jechuudha gatiin k tokko lammaffaadha jechuudha iddoo kanatti k is equals to what 1 over 2 dha jechuudha kan akkasitti hojjechuu dandeessu inni kan biraan immoo gaaffii lakkoofsa 22ffaadha jiru hojjennu gaaffii lakkoofsa 22ffaa iddoo kanatti maal jedha evaluate 2 plus 3 the power of k starts from 1 up to 11 jedha asirratti jechuudha kana evaluate gochuudhaatiif jalqaba iddoo lamatti aqoonnu k is equals to 1 up to 11 2 jenne plus ammoo summation of k starts from 1 up to 11 3 the power of k kan jedhu kana jechuudha sana booda kuni keen tokko irraati kee hamma 11 lama kana lama baay'isu 11 jechuudha saraa biraati salphaadhumatti kana jechuun lama si'a 11 walirra deddeebisiidha jechuudha plus ishiin kun immoo maalidha
3 the power of 1 plus 3 the power of 2 gatii k gaafa tokko gashinu 3 the power of 1 taati gaafa lama gashinu 3 the power of 2 plus 3 the power of gaafa sadii gashinu immoo 3 plus 3 the power of 4 jedheeti akka kanaatti itti fufee hamma eenyutti itti fufa 3 the power of 11 itti fufa jechuudha. Sana booda gaasa irratti kuni 22 dha plus isheen kuni asuma irratti akka ilaaltan kanatti isa geometric sequence dha. Geometric sequence dha jechuudha. Asirratti ilaala G1 in keenya meeqadha? 3 dha. R in keenya immoo qixxeetaa meeqadha? 3 dha jechuudha. Kuni G1 G2 yoo ta'e kun immoo G1 yoo ta'e kun immoo G3 G4 yoo ta'e jechuudha. Kun immoo G11 ta'a jechuudha. G2 kana G1 dhaati foo irree 3 square 9 divided by 3 ta'a. Kun immoo 27 kun immoo 9 27 divided by 9 3 ta'a jechuudha. Arriin keenya common ratio keenya. Sana booda kan adda akkasitti arganne booda amma kun infinity miti waan ta'eedhaatiif dirqama arriin keenya maal ta'uun irra hin jiraatu leezaa waan ta'uun irra hin jiraatu. Maaliif infinity miti dhaabbata. Kanaaf yeroo akkas ta'u maal fayyadamne SN is equals to maalidha jedha. G1 into R the power of n minus 1 divided by what? R the power of R minus 1 idha jedha. Yookaan immoo kan akkasitti yeroo fayyadamu jiraachuu danda'a yeroo tokko tokko 1 minus R the power of n divided by 1 minus R. Lamaan isaa wal faana hojjechuu rakkina hin qabu. Lamaan isaa kuni R the power of n minus 1 ta'an inni jedha R minus 1 ta'uu qaba. Yoommoo 1 minus R the power of n ta'e immoo 1 minus R ta'uu qabaachuu inni jedhaas. Yaa tokko isaa fayyadamne rakkina hin qabu. Kanaaf yoo asirratti S11 fayyadamna waan ta'eef rakkina hin qabu jechuudha. Formulas kana fayyadamna malee S infinity is equals to G1 over 1 minus R kan nuti fayyadamnu if R is what less than 1 yoo ta'e qofaadha. Kan nuti fayyadamnu. Sayyuummoo yoo infinity ta'edha kan nuti fayyadamnu jechuudha. Kuni garuu infinity miti R'n keenyas immoo 3 dha waan ta'eef formulas kana fayyadamna jechuudha. Sana booda G1 keenya meeqadha? 3 into R'n keenya meeqadha? 3 the power of 11 maaliif 11 fayyadama barbaada minus 1 divided by R'n keenya meeqa? 3 minus 1. Sana booda S11 is equals to maal ta'a? 3 into 3 the power of 11 minus 1 divided by 3 minus 1 meeqadha? 2 taati. Kanaafiyyuu S11 is equals to 3 over 2 into 3 the power of 11 minus 1 taati. Kana kaalkuleeteroo qabaattan hojjettanii itti galchuudha. Yoo hin qabdan immoo dhiisuudha jechuudha. Dirqama hin qabdan. Qormaata irratti jechuudha. Garuu filannoo keessa yoo jiraate immoo hojjechuun dirqama jechuudha. Kanaafiyyuu kun maal ta'a? 3 over 2 into 3 the power of 11 minus 1 ta'a jechuudha. Inni kun kana fakkaata. Inni kan biraanii gaaffii lakkoofsa 23 kan jiru walitti ilaallu. Gaaffii lakkoofsa 23. Maal jedha? The sum of the first 3 terms of a geometric progression is what? 39 over 10. And their product is what? 1. Yeroo walitti daa'amanii 39 irra kudhannuu kennu geometric series in study jechuudha. Geometric progression in study. Yeroo walitti baay'atan immoo tokko. Find the common ratio and the 3 terms. Termoota sanaa fi common ratio isa barbaadii nuun jedhe. Kanaafiyyuu asirratti let the 3 terms are G1, G2 and G3 dha jenneeti hayyaan. Kana jechuudha. Sana booda G2 jechuun maal jechuudha? With common ratio R dha moo jira jennee hayyaan nuti jechuudha. Common ratio R. Sana booda G2 jechuun maal jechuudha? R times G1 jechuudha. G3 jechuun immoo maal jechuudha? R square times G1 jechuudha. Kana beekna hundi keenya jechuudha. Sana booda ida'amisa isaanii meeqa nu jedhe 39 irra 10. Kana jechuun G1 plus G2 plus G3 is equals to what? 39 over 10. G1 plus G2 jechuun maal jechuudha neerra? G2 is what? R times G1 plus G3 jechuun R square times G1 is equals to 39 over 10. Asitti koomanii maal qabna? G1 as jira alattaa baafadhume. G1 into 1 plus R square is equals to 39 over 10. Sana booda kan adda akkasitti barreeffannee booda inni kan biraamu maal nu jedhe? Their product is what? 1 nu jedhe. Iddoo kanatti maal jedhe? And their product is what? 1. Baay'ina isaanii immoo tokkodhaan nu jedhe. Kana jechuun iddoo kanatti barreessu G1 times G2 times G3 is equals to what? 1. G1 times G2 jechuun maal jechuudha? R times G1. R times G1 times G3 jechuun R square times G1 dhaan is equals to 1. Erga kana arganne booda G1 sadan sana walitti baay'isnu maal ta'a? G1 cube ta'a times R square R cube ta'a jechuudha is equals to 1. Erga kana akkasitti arganne booda
iddoo kanatti mee kana wanti haa godhu yookaan arriidhaatiif yookaan immoo jiidhaatiif solve haa godhu. Kana jechuun G1 dhaatiif solve haa godhu mee iddoo kanatti. G1 is equals to yookaan immoo eenyutiif solve haa godhu. G1 dhaatiif solve haa godhu. Okay. G1 ta'eef gaafa solve goonu over R3 over R cube over R cube jennaan miti 1 over R cube taate jechuudha iddoo kanatti cube gaafa taatu G cube over R cube over R cube sana booda lamaan isaanii cube root jala gaafa galchu G1 is equals to 1 over R ta'a jechuudha. Kana qabna. Isa kana fidee isa kana jechuudha fidee bakka kana agalchu iddoo sameeshinii isaa kana jechuudha iddoo sameeshinii isaa keessa. Kana jechuun G1 jechuun 1 over R dhaanneerra 1 over R into 1 plus R square is equals to what 39 over 10 dha jechuudha. Saasitti fidee keessa galchee jechuudha. Kun ennaa seecha irra baay'atu isa jalqabaatti 1 over R ta'a. 1 over R times R that is 1 plus 1 over R times R square R is equals to 39 over 10 ta'a jechuudha. Sana booda isa kana immoo mee walitti taa'ii dawaasitti hawwataa isa meeqa fudhadhe R fudhadhe. R divided by R 1 times 1 plus R divided by 1 no R times 1 R plus shin kun maal taate R square taate jechuudha. Maaliif R divided by 1 R times R square taate is equals to 39 over 10. Kana booda kana qaxxaamura baay'isu. Kana jechuun 10 plus 10R plus what 10R square is equals to 39 R ta'a jechuudha. Kun immoo seechinaa baay'isa. Sana booda kana orderii isaatiin haa barreessu 10R square plus 10R kana immoo isa dabarsu minus 39R plus 10 is equals to what 0. Sana booda kan addan akkasitti barreeffadhe booda gaafa walirraatii hir'isnu meeqa ta'a 10R square 10R minus 39R jechuun negative 29R dha plus 10 is equals to 0. Yoo barbaanne kana 10tiif haa hiru. R square minus 29R divided by 10 plus 1 is equals to what 0. 10tiif haa hiru jechuudha karaa lachuuyyuu. Sana booda kana walitti baay'atee positive tokko walitti dhaame immoo negative 29 irraa 10 kan nuu kennu. Fakkeenyaatiif negative 5 over 2 dhaatii fi 2 over 5 negative isaanii haa fudhannu. Kana jechuun salphaadhumatti maal ta'a jechuudha. Iddoo kanatti minus. Kana jechuun R minus 2 over 5 times R minus 5 over 2 is equals to 0 ta'a jechuudha. Kana gaafa factorize goonu jechuu barbaadetan. Sana booda R is equals to 2 over 5 or R is equals to 5 over 2 ta'a jechuudha. Gatiin R amma kana lamaanidha. Lamaan isaa ta'uu danda'a. Lamaan isaa ta'uu ni danda'a jechuudha. Dhumarratti cheeggootanii ilaaltu jechuudha. Sana booda erga akkasitti arganne booda amma 4 R is equals to 2 over 5. G1 meeqadha? G1 jechuun maal jechuudha iddoo kanatti it is 1 over R dhaanneerra. 1 over R is equals to 1 over 2 over 5. Kana jechuun 5 over 2 ta'a jechuudha. What is G2? G2 is equals to G1 times R dha. Is equals what is G1? That is 5 over 2 times what is R? 2 over 5. Kanaafiyyuu 5 in 5 in bada 2 in 2 in bada tokko taate jechuudha. G3. G3 is equals to G1 times R square. Inni kun immoo maal ta'a? G1 in meeqadha? That is 5 over 2 times R square. R in meeqadha? 2 over 5 gaafa square goon 4 over 25 is equals to 5 in kun tokkootiin gaafa fadhu kana 5 itti galcha 4 immoo 2 taati tokkoon immoo tokko taati jechuudha. Kana jechuun 2 over 5 ta'a jechuudha. So the three terms for R is equals to yookaan immoo for R is equals to 2 over 5, G1 is equals to 5 over 2, G2 is equals to 1 and G3 is equals to what? 2 over 5 ta'a jechuudha. Kuni gatiin R inni meeqa ta'udha? 2 over 5 yennaa ta'u jechuudha. Inni kan biraan immoo for R is equals to 5 over 2 immoo gaafa ta'u 5 no R is equals to 5 over 2 gaafa ta'u 5 over 2 yoo ta'e meeqa akka ta'us immoo haa hojjennu jechuudha iddoo kanatti. So G1 is equals to maadhaanirra 1 over R is equals to 2 over 5 ta'a jechuudha. Kana na garagalchinu inni kan biraan G2 is equals to R times G1 dha. R meeqadha? G1 meeqadha? 2 over 5 times R immoo meeqadha? 5 over 2. Sana booda meeqa ta'e tokko ta'a jechuudha kun immoo. Inni kan biraan G3 R square times G1. R meeqadha? 5 over 2. Gaafa square goon 25 irra
4 times g1 meeqa iddoo kanatti that is 2 over 5 2 over 5 sana booda kana shaniitiin shanii kun immoo shaniitiin tokko meeqa taati 5 kun lamaatiin tokko lamaatiin kun immoo lama taate jechuudha 5 over 2 gaafa for r is equals to 5 over 2 g1 is what 2 over 5 g2 is equals to 1 and g3 is equals to what 5 over 2 ta'a jechuudha kun immoo kana immoo bifa kanaatiin akkasitti hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Gaaffii isa ta'an duratti gaaffii lakkoofsa 24ffaa viidiyoo kana irratti gaaffii isa dhumaati kuni gaaffii isa kaan immoo yaa viidiyoo ta'an paartii 13ffaa irratti walitti hojjenna jechuudha. Maal jedha how many terms of a geometric progression 3 square 3 cube are needed to give the sum 120 yookaan immoo ida'amiinsa isaa 120 fiduudhaatii fi geometric progression kana meeqatu barbaachisa kan jedhu barbaadna jechuudha asirratti geometric progression kana meeqatu barbaachisa kana barbaaduudhaatii fi kan nuti gaafatamne kan nuti kenname SN nu kenname qixxeetaa 120 kan nuti barbaadnu mala N dha jechuudha salphaadhumatti N dha asirratti kun immoo geometric progression dha nuun jedhara G1 in keenya meeqadha 3 dha R in keenyas immoo 3 dha kana jechuun kun G1 dha kun immoo G2 dha G2 divided by G1 R ergana 3 erga kana beekneeti geometric sequence keessatti partial sum isa kamti kennamanneer Sn is equals to g1 into 1 r the power of n minus 1 divided by r the power r minus 1 dha kuni beekama yookaan immoo maaltiin fayyadamuu dandeenya g1 into 1 minus r the power of n divided by what 1 minus r power in qabu iddoo kanatti ni jalaayu garuu iddoo kanatti isa kana yoo fayyadamne yeroo baay'ee more recommended miti isa kana turre baay'ee beekamaadha so SN in keenya meeqadha nuun jedha 120 qixxeeta what is G1 G1 in meeqadha iddoo kanatti 3 qabna times R in meeqadha 3 the power of n minus 1 divided by what R in meeqadha 3 minus 1 sana booda 120 qixxeeta 3 divided by what 2 isheen kun 2 taati waan ta'eef into 3 the power of n minus 1 sana booda kana karaa lachuuyyuu meeqaatiin baay'isnu 2 over 3 kana si balleessuudhaati jechuudha 2 over 3 yeroo akka kanatti baay'isnu 2 time yookaan immoo jalqaba 3 120tiin oo baay'isne meeqa ta'a 60 baay'isuun 2 120 jiru 3 gaafannu 40 baay'isuu 2 gaafannu immoo meeqa taati 80 qixxeeta kuni kanaatiin badeera kun immoo kanaatiin badeera maal tafe 3 the power of n minus 1 sana booda kana gaafachi dabarsinu 81 is equals to 3 the power of n taate jechuudha sana booda 81 kana akkamitti barreessinu 3 the power of 4 is equals to 3 the power of n kun akkasitti gaafadu n is equals to 4 termii meeqa barbaachisa jechuudha termii 4tu barbaachisa jechuudha 120 fiduudhaatii fi jechuudha inni kan biraanii gaaffii lakkoofsa 25 ti kaasee aga 36tti kan jiran immoo paartii itti aanu irratti isin hojjedha jechuudha agasitti yuugaa subscribe godha viidiyoo YouTube channel keenya akkasuma immoo hiriyoota keessaniitiif share gochuudhaatiin akkuma isin fayyadamtan isaan isaa fayyadamani inni kan biraan wanta isin gorsu viidiyoo gaaffilee hojjetu yeroo hojjettan jechuudha yookaan immoo yeroo ilaaltanii jalqaba ofii keessanii hojjedhaati itti aansaa immoo viidiyoo sana ilaala malee callistanii ma xiqqumti fiisanii garuu deedhaatiif dhuftanii viidiyoo ilaaltota it is completely callistanii ma qo'achaa jirtu jechuudha callistanii akkuma nama dhagaatti bishaan naquu jechuudha bakka jechuun dhugaadhuma sababa isinitti himesanii waayya kanaafiyyuu jalqaba ofii keessanii sirriitti jaala guyyaa 2-3 isinirraa bubbulu rakkinaan qabu har'a isinii galuu didee har'uma dhuftanii viidiyoo ilaalna har'a isinii galuu didee torbee kana yaalaati sana booda immoo viidiyoo dhuftanii yoo ilaaltan gaarii ta'a jechuudha. Kana fakkaataa viidiyoo itti irratti immoo paartii 13ffaa gaaffii lakkoofsa 25 irraa kaanee aga 30tti kan jiru walitti aga 36tti kan jiru walitti hojjenna jechuudha. Kanan isiniin jedha galatoomaa nagaatti.